بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Jeebar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. ألا تعجبون Alaa taajabuuna boo naman kaaftanii. كيف يصرف الله عني Akkatti Rabbiin narraa garagalchu. شتم قريش Arraba Qureeshii akkatti Rabbi narraa garagalchu. ولعنهم Fi abaarsa isaaniitiisi. يشتمون مذمما Arrabfamaa arraba qabu arrabsan. ويلعنون مذمما Ammallee ni abaaran arrabfamaadha abaaran. وأنا محمد Ani Muhammadii. Muzammaman abeenaa muzammaman abeenaa wadiinahu adee ameenaa hayyatte. Arrabfamaa kana nuti jibbine diinsaatis jibbine jedhan. Nama arraba qabu nama abaarsa qabu haa abaaran malee wayii anaa jedha. Haaya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Jaabiruun kun akka jiru. قال النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. مثلي ومثل الأنبياء Fakkiin kiyyaa fi fakkiin nabiyyoota naan duraa كرجل akka gurbaanaati. بنى دارا Banaa daaran mana hajaare. فأكملها Mana sun ammoo waan inni barbaadu ha guuteefi. وأحسنها Waa sanahaa kan babbareeche. إلا موضع لبنة Bakka bulkeeta tokkoo malee kan waa takka nafiniifi. فجعل الناس Ummanni ha seenan. يدخلونها Seenuudhaaf seenan manneen sun laalu'u. ويتعجبون Ni ajaa'iba ni amankaa kan maali manni kanaa. ويقولون Ni ja'an. لولا موضع اللبنة Edoo bakkattiin bulkeetaatu nafu baattee waa manaa ja'an. وفي رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه Maal ja'an. زيادة Tirfii jira. إلا موضع لبنة Bakka moggaa bulkeeta tokkootii hafe malee bareedaadha. من زاوية Moggaarra. وقال في آخره Aakhira hadiisaatti ni jee. فأنا اللبنة Bulkeenni sun ana kunoo nabiyyoota hundanaa guute ja'a. وأنا خاتم النبيين Ani booddee nabiyyootaati na booda nabiyyiin hin jiru. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin توفي ni du'ee firra. وهو ابن 63. Isaa ilma amajjaa gaatole 63 du'e. عن السائب بن يزيد رضي الله عنه قال Jee وهو ابن 94. isaa immoo ilma وهو 93ti. وهو ابن 94. 94 ammoo 94. حلدا Jaldan jajjabaa kan ta'e. معتدلا Giddu galeessa kan ta'e. قد علمت Beeke je. ما أوتيت به Waan hin qanani'eeni akkana qanani'een beeke je. وبصري Akka dhagaittiin kiyya. إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد علمت beeke maa ما أوتيت به waan hin qanani'een nin beeke. سمعي وبصري Waan qanani'een harkaa dhagaittiin kiyya waan hin qanani'een nin beeka. إلا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم Haluma nabiitiin qanani'eeta nabiin naa godhe. إن خالتي Aboon tiyya. ذهبت بي إليه Na fuuteen nabin na geessite. فقالت يا رسول الله Jette duuba yaa ergaa Rabbi. إن ابن أختي Ilmi obboleettii kiyyaa kuni شاك fayya dhabaadha. فادعوا الله له Mee Rabbiis kadhadhuufi. قال Jee فدعا لي. naaf kadhate. عن عقبة بن الحارث رضي الله عنه قال Uqbaan kun maal ja'a? صلى أبو بكر رضي الله عنه على السرى Abii Bakriin salaata asrii sagade. ثم خرج يمشي Deemaa bahe. فرأى الحسن Hasan ilma Aliyyii arke. يلعب مع الصبيان Ijoollee wajji katabatu arke. فحمله على عاتقه Sheekuu isaa irratti mucaa ol fuudhe. وقال Jee بأبي شبيه bi'abii shabiihun binnabii laa shabiihun bi'alii. Rabbiin kakadhee mucaan kun nabuma fakkaata. لا شبيه بعلي. Aliyyii miti nabuma fakkaata. وعلي يضحك. Aliyyiis wajji jiranii ni hofla. عن أبي جهيفة رضي الله عنه قال Jee bar. رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulaan arke jaa. وكان الحسن بن علي. Hasan ilmi Aliyyii ni ta'e. يشبهه. Isa fakkaata. فقيل له. Ja'ameeni. صفه لنا. Mee nabii nuu wassafi. فقال. Jee. كان أبيضا. Kaana nabiin ni ta'e abyada jechuun ammoo diimina addeenya dhugaa ta'e ta'e. قد شمت. Qashamita ka arraawe ta'e. وأمر لنا النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin nuufi ajaje. ب13 قلوصا. Hashaa 13 hashaa 13 nuu ajaje. قال. Jee. فقبض النبي صلى الله عليه وسلم. Duuba rasuuliin du'e nu dura. قبل أن نقبضها. Edoo hashaalee san hin fudhatin du'e. عن Akkasii hoggaan booda Abii Bakri irraa fudhanne. عن عبد الله بن بسر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. Ayya saahiba nabii kan ta'e. ورضي عنه. Rabbi irraa haa fedhu. قيل له. Ja'ameeni. أرأيت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabii ni gartee boo. كان شيخا. Isaan kan tole manguddoo ni garte. كان. قال. Jee. كان في أنفقته. Ammallee gaahidii jalaa jalatti. شعرة بيض. Harree waa xiqqoo jira. Nama harrii qaamni hundi ta'e akka dulloome jedhaniin. Hin dulloomne jechuun. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Jee. كان النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ta'e. ربعة من القوم. Iddu galeessa ummataa ta'e iddu jireessa ummataa ta'e. ليس بالطويل. Dheeraa wasana dabraan taane. ولا بالقصير. Walaa bilqasiir ilmutaraddidi jechuun gabaabaa bakka hin jirreemi. أزهر اللون. Ililliif gaatole immoo bifaat ta'e. ليس بالأبيض أمهقا. Leessa bi'abyada adii ahmaqa gowwaan taane ka faranjii kana. ولا آدم. Magaalaas hin taane. ليس بجعد. Qaciicaa mataatiimi. ولا سبط رجل. Walaa sabti luucaami. Rajulin ammoo rifeensi isaa heeluudha. أنزل عليه. Isarra quraanaa bu'e. وهو ابن 40. Isaa ilma amata 40 ja'a. فلبث بمكة. Makkani taa'e. 10 سنين. Ama 10 taa'e. ينزل عليه. Haala isarra quraanni bu'uun ja'a. وبالمدينة 10 سنين. Madiinaas ama 10. وقبض. لبث بمكة taa'e 10 سنين garii riwaayaa 13 jetti. 53 qabla nabiyyummaati wajji. Madiinaa ama 10 waliin 63 akkasitti. Haaya. وقبض. وقبض ni du'e. وليس في رأسه وليته. Mataa fi areeda isaatti haalan ta'iniin. 20 شعرة بيدا. Arriin 20 kan hin tahin ja'a. وفي رواية عنه قال. Jee bar. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ta'e. ليس بالطويل البائن. Dheeraa wasana dabraan taane. ولا بالقصير. Mutaraddidi gabaabaa bakka hin jirre hin taane. ولا بالأبيض الأمهق. Adii gowwaan taane. وليس بالآدم. Magaalaas hin taane. وليس بالجعد القطط. Qaciicaa ammoo quncucaas hin taane. ولا Qaciicaa quncucaa. Walaa ولا بالسبت. Luucaadhaas hin taane. بعثه الله. Rabbal aalamiinaan isa ni erge. على رأس 40 سنة. Amata 40 irratti erge. وذكر تمام الحديث. Hadiisa guutuu ni dubbate. عن البراء رضي الله عنه قال. Baraa'iin kun maal ja'a? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ta'e. أحسن الناس وجها. أحسن الناس. Irra bareedaa namaa ta'e fuulatti. وأحسنهم خلقا. Khuluqan ka. Wa ahsanahum khalqan wa khuluqaa jechu. Irra gaarii namaa ta'e uumaa fi haalattiisi ja'a. ليس بالطويل البائن. Dheeraa wasana dabraami. ولا بالقصير. Mutaraddidi gabaabaa bakka hin jirreemi. عن انس رضي الله عنه انه سئل. Gaafatame. هل خطب النبي صلى الله عليه وسلم؟ Hal khadaba nabiyyu nabiin hallee mataasaa? قال لا. Qaala laa lakkii maal halla. انما كان شيء في صدغه. Waa xiqqashoo dhafoora kana jira harriin. Amma si hallaaree. سبحان الله. Akkasi hunnoo jaa.